Harka fuunee hordoftoota Oromiyaa 11 akkam jirtu. Kun sagantaa kootti dhufeeti. Sagantaa kootti dhufee kenna darbeen baqattoota Oromoo akkasumas immoo saboota gama biraa biyya Saawud Arabiyaa mana hidhaa keessa jiran isin biraan ga'uun kenna ni yaadatama. Dhimma kanaan wal qabateetiin hawaasa Oromootii fi hawaasa Itoophiyaa biyya Saawud Arabiyaa jiruu fi gama mootummaa Itoophiyaa imbasii Saawudii jirullee dabalateetiin dhaqqabneetiin haala jiru falaa fi marii isaa irratti isinii dhiyeessuudhaafis beellama qabachuun kenna ni yaadatama. Gama mootummaa Itoophiyaatii imbasii Saawudiitti argamu kan Itoophiyaa irra deddeebinee argachuudhaaf yaalii bal'aa taasisneetiin jirra. Hanga ammaa itti milkooyne argannaan hin qabanneetiin dhiyaanna. Garuu immoo community yookaan ammoo hawaasa Itoophiyaa biyya Saawud Arabiyaatitti kanneen qindeessan gaggeessitoota arganneetiin jirra. Dhimma kanarraa haasa'uu deemna. Tariitii gaggeessitoonni kunniin gama imbasiillee deemuudhaan rakkoo baqattoonni kunniin keessa jiranii fi hidhaa isaan keessa jiranillee kanneen gaafatanii akkasumas ammoo falaa fi marii barbaadaa turanillee jiru. Nu waliin dhiyaadhaa turtii gaarii. Keessumoonni kenna har'aaf qabanneetiin isinii dhiyaanne Abdusalaam Ahmaddiin kanaan dura oodiitii kan community kan turee fi akkasumas ammoo ammallee boordii barnootaa ta'aniitiin kan hojjetaa jiranidha kan hawaasa Itoophiyaa biyya Saawudiitti argamu jechaadha. Dabalataanis obbo Awwal Hasan Umar itti gaafatamaa yookaan immoo dura taa'aa hawaasa Jiddaa Saawud Arabiyaa kan hawaasa Oromoo fi akkasumas immoo hawaasa Itoophiyaa jechuudha. Sadaffaa irratti ammoo kan dubbisne kan arganne Abdulaziz Muhammad itti gaafatamaa community Itoophiyaa kan damee Riyaadi. Keessummoota kenna isin sadeenuu maqaa hordoftoota Oromiyaa 11 hedduu isin galateeffanna. Galatooma. Gama marii kennaatitti ceena. Marii kennaan akkuma durallee kaasuudha yaalletti rakkoo baqattoonni Oromoo heddumminaan akkasumas ammoo saboonni biraa Itoophiyaa keessaallee keessatti argaman biyya Saawud Arabiyaatitti waggaa tokko oliif hidhaa keessa jiran kaasna. Mee jiruu baqaa maal fakkaata? Achirraa haa kaanuti takka lamaan dhawaataan itti buuna. Obbo Abdusalaamiif dursa haa kennu. Jalqaba dubbii irratti warra amma waggaa tokko caalaa warra mana hidhaa keessan warra taa'aa jiran kana nu caalallee warri beeku warra mootummaarra jiru. Kun immoo sababa adda addaa jira. Tokkoffaa akkuma beekamu namni biyya keenya biyya asitti dhufu karaa seeraatiin kan jira. Seera malee immoo kan dhufuus jira. Sanarratti ergi as dhufees immoo namni immoo karaa hojii nagaa qaburra hookaan waan biyyi itti jirru kun hosti kaantiriin keenya kun warra Saawudiyaan kun warra ittiin barbaadan jira. Akkaataa jarri ittiin yaadanuu kan jira namni hin jirra. Sanarra immoo darbinee karaa balleessaatti immoo kan immoo karaa seerni biyyaa waan hin taanellee namni hojjetullee hin jiru. Kana keessa hamma hariinuu waliin makateetuma jiru. Tokkoffaa wanti dubbiin itti turu kana filaan ilaalanii sirriitti nama keenya ta'uus dhiisuus ilaaluudhaan maaliif malkiidhaan hariillee wal fakkaata. Biyya Saawudiyaa biyya alamaarraa halkinitti Sumaaleen illee Habashaadhuma fakkaata. Eritiraan illee sanuma. Sanarraan addaan baasuudhaan mootummaan waa hojjetu jira. Tokkoffaa sana. Sanaffaan lammaffaan immoo biyya kana biyyi itti jirru kuni akka biyya keenyaallee miti jiruun jira. Amma kanarratti illee wanti dubbachuu hin dandeenye waadanuu jira. Maaliif biyyi itti aadaan itti bulchuu aristokiraatiidha yookaan Nigusaawii Aggazaazii kan jedhamu kana. Kana jennaan kan nuti beeknurraa adda yookaan biyya addunyaa gariin illee kan beekurraa adda yookaan mootummaadhuma saba tokkootiin bulti jecha. Kana jennaan kunis wal dhabaa. Haa ta'u immoo malee uummanni keenya rakkina irra jiraachuusaa hinuma beekna. Maktabni qoonsilaas immoo gizee hinuma ergaa jira. Hamma gizee kanarratti illee yookaan torban tokkotti nama akka 1,000 hinuma erga biyya kana waliin liseefaasee baasee fi yookaan immoo
dokumentii waan barbaachisu kennee fi dhuma erga. Warri immoo seera biyya kanaatiin warri qabamee deemuu hin dandeenye amma sanarraan natsaa bahutti yookaan fiilamee bahutti dhuma taa'a. Waggaas ta'uu waggaadha gadis namni hin jiru. Kun dhugaadha namni hin jira. Kunis immoo waggaa 20 hangara gootan waggaa 26 waggaa 27 biyya kana keessa taa'ee jira. Rakkina amma jiru kan ammoo kanaan dura hin argine. Amma rakkinni jiru jabaateetuma jira. Mee liikiin kollee yookaan hiriyoonni kollee wanti si ibsanis ilma jira. Gaafii na gaafatte irratti wanti akkanaa dhugaadha. Mootummaan immoo wanti hojjetaa jiru ilma jira. Nurra immoo jarri hin danda'u jedheen. Ayyee obbo Awwal maal jettan? Duraan dursee isin warri Oromiyaa ilatan jettanii miidiyaa banattanii miidiyaa keessan irratti roorroon ummata keenyaa ummata Oromoos tahee akkuma Itoophiyaatittu rakkinni nurra deemaa jiru kuni rakkina saba keenyaati rakkina argitee ummata keenyaati jettanii nu barbaaddanii har'a rakkina keessa jirru kana miidiyaatti baanee ummata keenyallee beeksifnee akka mootummaa Itoophiyaatitti illee sagalee keenya haa dhageessifannuuf carraa nu kennuu keessaniin galatoomaa jedha. Kanumatti aansee gaafiin kee yoo dogongoruu kadhabu taate jireenyi biyya kanaa yookaan ammoo jiruun biyya Suudii Arabiyaa keessa jiru akkamii waan jedhu natti fakkaate. Jiruun biyya kanaa ani haga zamana guddaa biyya kana keessa jira waggaa 24 25 biyya kana keessa jira. Eega bakka bu'aa ummataa ta'ellee yeroo yoo xiqqaate yeroo tarmii lama keessa jira. Yeroo garagaraatitti akka communitytitti illee tahee akka Oromiyaa misooma Oromiyaa akka ummata Oromoo akka ummata Itoophiyaatitti illee tahee gimgamaan yeroo hedduu nu goonu jiruun biyya kana bakka sadiitti qoodama. Seensi biyya kana itti seenu. Tokko ummata karaa seeraatiin seenu. Karaa seeraatiin seenee karaa seeraatiin kaampaanii isa fide yookaan ammoo warra ispoonsara ta'ee fide san wajjin dalagaatumaan seera qabatee warra deemutu jira. Lammaffaa warra seeraan seenee fakkeenyaaf dalaydoota dubartoota obboleeyyan keenya seerumaan seenanii bakka dalagaa isaanii irraa baduun seeraan ala ta'antu jira. Seeraan ala ta'anii dalagataa itti fufantu jira lama. Sadaffaa fi guddaan ammoo warra karaa Jibuutii tahee Sumaalee tahee Yamanii seenee Yamanii irraan biyya kana seenutu jira. Kanaaf ummanni keenya ka biyya kana seenu karaa sadiin kanaan biyya kana seenaa jecha. Karaa sadiin kanaan biyya kana seenee karaa tokko malee akkasiin jedhe san ka warra dalaysiisu jalaa badee dalaguu fi ka warra jiizaaniin karaa jiizaanuun seenu kuni rakkinna guddaa isaan bira taree warra seeraan dalagattuu irratti illee har'a wanni rakkinni itti dhufeef yeroo hedduu akka mootummaa biyya kanaatitti illee wanni haasawamaa jiru booda itti dhufneetiniin tartiibaan laallaa walumaa galatti nu akka uummata Itoophiyaatitti biyya kana karaa sadiin seenne biyya kana keessa jiraannaa jecha. Ayyee obbo Abdulaziz. Duraan dursee anis carraa kana nu kennu keessaniin galatoomaa isiniin jedha. Itti aansuudhaan akkuma obboleessi keenya wal jedhe gaafiin ka'e jiruun biyya maqaa maal fakkaataa waan jedhuuf keessaa waan qabu fakkaata. Jiruun biyya maqaa akka itti ilaaluu dandeenya. Ka biyyoota biraatii fi ka biyya kan nuti keessa jirru kanarratti yoo hunduu jennee jiraanne garaagarummaan inni qabu maali waan jedhuuf keessa deemuun barbaachisaadha. Tokkoffaa akkuma reefa obboleessi keenya hime namni biyya kana seenu haala garaagaraatiin biyya kana seena. Irra caalaa ammoo namni biyya Saawudii kanatti dhufu karaa seeraatiin alaati. Yoo parsantiidhaan ilaalamee jedhee gara parsantii 80 ol qaamni gahu namni biyya kana keessa jiru karaa seera alaatiin dhufee biyya kana seena jechaadha. Haalli seerri biyyattiin kanaa itti namoota seeraan ala biyya kana seenan itti riitu godhamu ka biyya biraatiin adda waan ta'uuf
rakkooleen amma biyya kana keessatti fuulduratti kaasuuf deemnu hundi isaatiyyuu sababiin isaa guddaan dhimma kanarraa waan ka'eedha. Kanaaf jiruun biyya kanaa sirrii malee ulfaattuudha. Jiruun baqaa keessattuu biyya kana keessatti jiraatamu zamana isaanii kana waggoota 3-4 dabre kana keessatti baay'ee dararaa fi baay'ee ulfinna kan of keessaa qabuu fi kan namni gara kanas dhufuuf yaadu hundi isaatiyyuu irraa if ilaaleeti adeemsi deemaa jiru maal fakkaata jechaa irraa hubateet osoo ka deemu taatellee carraa isaa garanatti qabu kana osoo irraa hir'ifatee irraa afdalatti ta'utu mul'ataa jira biyya kana keessatti gabaabinaan kana fakkaata. Ayyee ulfaadhaa galatoomaa isin hundinuu gama qabxii ijootitti haa deebinu. Qabxiin ijoon keessaahuu bilbiltuun yeroo ammaa kana jiru hawaasni baqataan baay'een keessaahuu baqattoonni biyya biraallee biyya sana osoo jiranii baqataan biyya Itoophiyaa heddumminaan hidhaa keessa jiraachuutu dubbatama. Heddummin isaanii immoo Oromoota ta'uullee himame. Rakkoo kanaan wal qabateetiniin maaltu dhufe maaltu kana ta'e wanti addaa jiru kanaan durallee Saawudiitti hin yaadatamaa baqattoonni heddumminaan waggaa 4-5 durallee wanti wal fakkaataan mudateetiniin ture. Keessaahuu namni seeraan alaa biyya Saawudiitti gaafa qabamu ijoollummaa keenyarraa duraan ka dhageenyu ebelu darbame ebelu qabame jedhama jechi isaallee darbame jedhamaa ture yaadadha. Darbameen kun namni qabamee ji'a tokko hin caalu ture duraan yeroo dheeraa hawaasni keenya baay'een garas deema waan ta'eef amma maaltu taanaan namni waggaa tokko ol hidhamuudhaaf sababa ka ta'e isa kana mee obbo Abdusalaam irraa haa eegallu. Muuxannoo kanaan duraallee kaasuu dandeettanii geggeessuu maallee waan turtaniif. Amma maal isinitti fakkaata? Amma isin galateeffadha. Maal isinitti fakkaata? Amma warri waggaa tokko caala yookaan waggaa 4, waggaa 5, waggaa 2 turanii wanti jennee dubbannu hoo istaatiskii yookaan immoo daataa fudhannee dubbanne warra hamma dhiyeenya qabamanirra hin caalamu. Warri ji'a tokko, ji'a 2, ji'a 3 waan akkasiillee hin danaatin baay'ata. Kaan immoo akkuma isin jettan warri waggaa caalallee turanii parsantiidhaan hollaallee daneenya hin qabanu jedhee yaadaan gara kootti. Sun immoo sababa kanaan dura akkan isinitti hime sana waa sirriitti ilanii yookaan akeekkatanii keessaa baasuudhaaf gara mootummaa keenyaattis haa ta'u gara mootummaa biyya kanaattis haa ta'u waadanuu waan hojjetamu jira. Maaliif seera biyyaatu akkana yookaan immoo ifaanillee haadhumu jenneellee yoo waanillee jarri waan akkanaa fi tireendii akkanaa hin qaban. Tokkoffaa kana turuun uummata keenya mana hidhaa keessatti mikniyaata danuu qabu yookaan sababa danuu qaba. Sababa sanarraa tokko lama jechuun hin danda'amaa waan akkanaati. Jenneetii ilaallaa. Lammaffaan immoo balleessis immoo inuma jira. Balleessas immoo hoo jiraatee akka biyya alaatti yookaan akka biyya biraatti yookaan akka biyya keenya akka beekutti ifaan mura seera argachuu yookaan immoo waa muranii fixuun biyya kana keessa waadanullee dubbannee isinitti ibsuu hin dandeenyu. Maaliif haalli biyyaallee nuun fakkatu yookaan nu hin mirgaa'u jechuu keenya. Akkuma isin beektanu obboloowwan koollee akka isinitti himanii wanti biyya kanaa akka biyya alaatiin tokkon ta'u kana mutual understanding yookaan godhannee hoo bira darbine hin caala malee homii keessa hoo ballee waadanuu kaaba jedhee yaada. Mee haa ta'u gama obbo Awwalitti immoo haa dhufu. Obbo Awwal keessaa amma community keessa jirtanii communityin isin jirtan immoo kan Jiddaati. Bakki namoonni heddumminaan hidhaa jirullee Jidda tokko. Maal godhaara communityin hagam tokko quba qabdan nama meeqatu hidhaa jira? Galatooma dhugama rabbiititti biyya kana keessa haga jiraanne yeroo hedduu akkuma jette san namni qabamuun darbamuun namni seeraan ala biyya kana keessa jiraatu ittuma fufaa ture waan waggaa 20 waan beeynu wayita kana ta'u garuu
jiinsiyaa yookaan zeegnata adda addaa biyyi qaban Paakistaanii, Hindii, Bangaalii, Suudaanii, Sumaalee, Eertiraa kuni martuuyyuu wayitaa qabaan kaatu warra waraqaa hin qabne yookaan waraqaa jireenyaa waraqaa seeraa warra hin qabne wayita kaatu hin filattu maraa hima fuudhan. Seenaa kenna yookaan seenaa Itoophiyaa keessatti ka akka baranaa takkamaan argamne. Taargeettii godhatanii ka deemaa jiran uummata Itoophiyaati. Kuni maaliif ta'e waan jedhu akkuma obboleessi kiyya Abdusalaam Reef jedhe san mootummaan bakka bu'oonni mootummaa Itoophiyaa qunsulaan asitti kaleennaa wajjin dalagaa jirru dalagaa guddaa irratti dalagaa jira. Idduma kanaan itti gaafatamaa qunsulaa Itoophiyaa qunsul jeneraal Ambaasaadar Abdoo Yaasiin nama galata guddaa sa'a 24 ammallee daqiiqaa muraasa dura addaan baane waan kanarratti sa'a 24 nama irratti dalagaa jiru. Kuni osoo jiru eega rakkinni kuni ka'ee jedhe duraayyuu koominiitiin akka seentara qunsulaa jiru keessa jala waan jirruuf ummata keenya ka bakka gara garaa qabamee dhufu Jiizaaniin haa ta'u, Xaa'ifiin haa ta'u, Madiinaa haa ta'u, Makkaa haa ta'u, Azuu haa ta'u wayita isaan dhufamanii fidamanii asitti mana hidhaatitti wal gayan tokko shaanxaa kennuu fi koominiitiin Itoophiyaa ka Jidda jiru guyyarraa hidhamtoota keenyaa shaanxaa erguu waan barbaachisan erguu irratti dalagaa turre durillee. Ammas eega rakkinni kuni taargeet nu godhee ka'e jalqabee koominiitiin walitti kaleenna mootummaa qunsulaa wajjin dalagaa guddaa dalagaa jirra. Duraan dursee Jidda keessatti bakka itti argitee rakkinni argamu bakka itti cabsanii jarri seenan wayita uummanni nutti bilbilu naannawa sanitti kalaayuun sagalee uummataa informeeshina guuruun dafnee qunsulaa dabarsina. By the way, wanni nu godhuu dandeenyu akka koominiitiitti biyya kanatti beekumsa hin qabnu, mirga hin qabnu. Mootummaan biyya kanaa nu hin beekamu koominiitiin biyya kamuyyuu. Kanaaf qunsulaa jala taaneetiniini kana akka dalaynu. Wanni guddaa wanni nu harkaa qabnu wanni nu yeroo sanitti wayita isaan mana cabsanii seenan wayita isaan argitee nibranni abbaa biraa bayaniini qabeenyi uummata keenyaa fudhatamu san informeeshina walitti qabnee qunsulaa dabarsina. Qunsulaan informeeshina nu walitti qabne kanarra dhaabatee itti gaafatamaa hajaa alaa biyya kanaa wajjin gaafii guddaallee dhiyeesse mirga guddaallee itti argataa jirra. Kanaan waan nullee itti argitee ittiin boonnu tokko jecha sochiin nu goone haga nageenyaatiin bu'aa tokko fide jennee ilaalla. Kanaaf itti deebina maaltu akka dhufe maaltu akka hojjetamaa jiru bal'inaan itti deebina. Gama Abdulaziziif carraa kennu carraa wal qixxeessaa haa deemu jedheetiniin. Nama hagamtu hidhaa jira waan naan jetteef itti sii dhufaa jira. Hayyeetti fufu. Haga ammaatitti haga kaleetitti namni mana hidhaa jiru 30 irraa haga 40. Kuni warra hidhaa keessa seenee galchuuf itti qophoonee bira taa'aa jirru. Kanaan alatti namni 10,000 ol ka ta'u ka waraqaa seeraa qabu waraqaan irraa dhumtee bahuu dadhabee addatti namni 10,000 kareedii ta'ee lafa jirutu jira. Ka harka mootummaa jiru 30,000 irraa haga 40,000. Wanni amma harkaa qabnu haga kaleetitti daataan haga kalee harkaa qabnu kana. Manni kuni amma mana hidhaa Jiddaati moo karee adillee dabalateeti? Mana hidhaa Jiddaatitti. Jidda qofa 30,000. Tabaan Jidda wayita jennu rijinii Makkaa. Makkaa qabatee Jiizaan qabatee Abahaa qabatee Xaa'if Madiinaa qabatee Taabuuk qabatee Asiir qabatee Kamismisheet qabatee kuni warra Jidda jala jiru. Daataan amma nu harkaa qabnu kuni walitti qabatee 30,000 irraa haga 40,000 jecha. Warri galchuuf qophoonee teenyu. Hayyee mee Abdulaziz immoo keessaahu Riyaad gama imbasiillee deemuudhaaf carraasitu qabaata. Riyaad jirta. Rakkoon ka'aatiin ture tokko immoo hawaasni mana hidhaa keessa jiru maal kaasaa? Gama Riyaadii mallaqa namni kaffaluu danda'u akka galuu danda'u.
Jidda garuu bakka namni humna hin qabne bakka namni mallaqa hin qabne itti gatame akka ta'e kana ibsan. Mallaqni Riyaadirraa baqataan kun kafalee galu maal mee dhimma kana wal qabatee wanti beektuu jira. Dhugaadha haasawaa kana jechuun uummata keessaa hawaasa keessaan dhageenya. Qabatamaan garuu ragaa gahaa waan ittiin qabnee fi waan akkana jira jedhee dubbatuudhaaf hin danda'u. Haalli jiru namni biyya kana keessatti amma dubbiin deemaa jirtu namni mallaqa qabu mana hidhaa keessa osoo jiru prosesni isaa gabaabbateet yeroo gabaabaa keessatti biyyatti galaa jira waan jedhu ibsamaa jiru. Ragaan gahaan hin jiru. Haa ta'u garuu haalli jiru maalidha? Namni mana hidhaa yoo seenee jedhu akkuma seeneen beeksisni godhama imbaasiidhaaf jechaadha. Imbaasiin wantoota silaa barbaachisu lisipaasii irraa qabii ragaalee silaa barbaachisu kennuudhaan namni sun akka inni gara biyyaatti galuuf qophii silaa barbaachisu godha. Kana keessatti amma namni qophiin isaa kun prosesni kun akka dhumatuuf mallaqa kenne jechaan kan dubbatamaa jiru. Haa ta'u garuu wanni suni waan jechuun imbaasiin tokkoffaa akka imbaasiitti yoo hojjettoonni dhimma kanarratti dalagan imbaasii keessa dalagan lookaal saratanyoonni hojjettoonni sunneen waan san godhanii jiraatan ragaan gahaa waan ittiin bahiniif dhimma kana gaafannee ni jira nullee imbaasiidhaaf yoo ragaa gahaa qabaatanii jirtan nu dhiyeessaa sanirratti hundoofneetti tarkaanfii irratti fudhatuudhaaf qophiidha jedhanii jiran. Garuu hawaasa keessaa ammoo haasawni kun hin jira. Haasawa kana ragaa itti nu qindeessaa jenneetti gaafillee gaafadhee jirra ijoollee amma dheengaduma asii haasawni kun kaka'ee anillee dhimma kanarratti dubbatu jalqabee yoo ragaan argamee jiraate ragaan sun dhiyaatee namni sun akka seeratti dhiyaatu taasisuun hin danda'amu. Kasanii achi wanni seeraan labsamee mallaqa akkanaatiin biyyatti hin galtan jedhamee mootummaarraa kenname waan hin jirreef kanaaf sanii waan ragaa ittiin qabne tokko irraa dubbatu hin dandeenyu. Kuni kana. Ayyee mee gama Abdusalaamitti immoo haa deebi'u. Abdusalaam keessaa'uu mootummaan amma jiru mootummaan Dr. Abiy Ahmadiin geggeeffamu erga gama aangootitti dhufe wanni guddaan yeroo baay'ee irratti xiyyeeffatee akka hojjetu ibsaatiin hin ture tokko lammiilee biyya alaa jiran. Lammiilee biyya alaa jiran yeroo garii xiyyaara ofii isaaniitii galanii ittillee qabatanii ka galan argine irraa akkasumatti ammoo akka tarsiimootitti dippiloomasii lammiilee irratti xiyyeeffatee hordofa jedhaa. Jechi sunii fi haalli amma hidhamtoonni Saawudii keessa jiran wal bira qabi maal naa himi? Eshi dhugaadha. Gaafii kanaafis immoo deebisan hin qabaa. Ergi hamma ጠቅላይ ሚኒስትሪin keenya Abiy Ahmed ergi mootummaarra dhufee dhugaadha waadanuu jijjiiramee jira. Tokkoffaa akkuma ati ibsitee gizee as biyya kana ziyaaraadhaan dhufan illee awurooppilaanii isaaniitiin nama keenya nama uummata rakkatan nama uummata mana hidhaa jiru kanallee waliin fudhatanii deemuun dhugaadha waan ifa jiru. Itti aanee immoo hojii adda addaa hojjetameera. Nus immoo bira jirra mootummaa keenyaa wajjin yookaan konsilaat sarbeetii wajjinii dura taa'aa mootummaa keenyaa yookaan konsil jeneraaliin keenya akka awwal dura bu'eessitti sana ambaasaadar Abduu Yaasin harka tokko taanee uummata sirriitti walitti qabee uummata Itoophiyaa hundumaa walitti qabee waadanuu hojjennee jirra. Sanarraan amma barana gizee koronaan kun namni biyya addaan biyya bahullee hin dandeenye delegeeshinii diiyaaspooraa nama 5 kan qabu jalqaba dura bu'anii biyya tokkollee utuu deemin biyya keenya hojii guddaa ministeeriidhaan Itoophiyaarraa biyya alaa tokko Awurooppaa Ameerikaa biyya alaa tokko utuu deemin dura bu'anii kan dhufanii delegeeshinii dhufanii waliin mari'atanii waa hunda karaarra kan tolchanii deemanii mootummaadhuma Saharaa kana keessa mootummaa Abiyyi wajjinii kun waan ifa jiru delegeeshiniin dhufee nu wajjin ture Riyaadillee deemee Jiddallee dhufanii waadanuu tolchanii waadanuu hojjetanii jiru. Sanarraan immoo wanti hojjetamellee ifa jiru. Ammallee wanti himamaa jiru mootummaan lamman yookaan baay'ilataraal agriimentii godhanii mootummaan Suudii fi mootummaan Itoophiyaa walii galanii biyyoo uummata keenya rakkina adda addaa keessa jiru. Rakkinni keenya seera malee wanti jiru maal inni gariin ranawweedha. Ranawwee warra ijoollee kafiila jiraarraa badanii jiranu jarri illeegaalidha.
lammaffaan warra bahariidhaan dhufee karaa malee seera maree warra dhufee warri kun uummanni danguudhaan nama duruudhaan biyya keenya keessaa. Sadaffaan kan sanaan dura leegaalii ture staatasii jira illeegaalii wanti danuudha. Sana hunda akka biyyatti galan liiseepaasii hojjetanii maanpaaworii illee biyyaa dabalanii fidanii hojjetamee karaarra hamma rakkinni hamma torban kana hamma dhufu kanatti sanaan deemamaa ture. Waadanuu waa jijjiiramee ture. Waadanuu wajjinillee mobilaayi hizbii keenya uummata keenya mobilaayitii goonee wajjin hojjetaa ture. Mee obbo Abdusalaam achitti waan tokko sin haa gaafadhu. Waliigalteen mootummaa Itoophiyaatii fi mootummaa Saawudii gidduutti illee taasifameetiin hin jira akkaataa qabiinsa lammiilee irratti jettanii jirtu. Waggaa lama asii kana yoo xiqqaate waggaa tokko kana hin hammaate moo jiruun lammiilee Itoophiyaa fala argate maal keessa jiru dhugaan isaa wanni lafa jiru. Ammala hangara kootti gaafii kana akka deebisu root cause hin laalle rakkinni kun eessarraa baatee ilaalaa hin jiru. Ansana isin ilaalchuun barbaachisa. Yoo jalqaba isaa yookaan root cause isaa hoon barree haala isaallee yookaan immoo bakkee isaallee argachuu hin dandeenye jedheen asaba. Uummanni keenya biyya bahuurra biyya karaa seeraa malee immigireeshinii ta'ee biyya keessaa bahuun amma danatee jiranitti fakkaata. Karaa Bahariitiin, karaa Jibuutiitiin, karaa Yemeniitiin uummanni keenya likkii malee guyyaatti daataa isaa hin qabu yoo akkam bijatee guyyaatti 300 yookaan 400, 500 inuma dhufaa jira. Sanarraa immoo namni dhufullee dhibbatti inuma lakkaa'ama. Amma torban kana keessa namni 300 waan ta'uuf Baharii keessa galee jira. Du'ee jira. Nama sanarraa yookaan dhibbarraa 80 wantoo 70 wantoo nama uummata keenya uummatuma Oromoo uummata Habashaati. Kana jennaan rakkinatu baay'ateetii waan hojjetamaa jiru malee wanti hojjetame gaarii jira jedheen yaada kootti dhima. Wanti hojjetame waggaa lamman kana keessatti wanti hojjetame waan gaarii jira. Nuti illee sochoonee hojjetaa jirra. Uumaa ijaan argine haa ta'u immoo malee uummanni keenya wanti biyyaa bahu amma danatee jira natti fakkaata. Sanarratti hojjechuu barbaachisan jira. Ayyee mee gama obbo Awwalitti haa ce'u. Obbo Awwal keessaahuu yeroo turtii hawaasni kun achi jiraatu keessatti rakkoo bu'aa bahiin guddaan akka hidhamtoonni argaatiin hin jiran himan. Sababni isaa namoonni kunniin seeraan ala moo seeraa miti waanuma hundi kennayyuu beeynu akkuma reef kaafame namni biyya san dhaqu harki walakkaa ol seeraan ala dhaqa. Kanammoo ka godhu osoo qananii taate osoo jiruun isaa gaarii ta'ee namni manaan bahu. Namni osoo argu qananiidhaaf bahaara kutee lubbuu isaa qabsiisee hin deemu. Kun beekamaadha. Garuu immoo namni tokko yoo yakkes bu'uura seeraatiin haga gaafatamu gaafatama malee callisamee balballi itti cufameellee hin taa'u. Turtiin amma dhufe kun keessatti wanni amma hidhamtoonni achi jiran kaasan mootummaan keessan isin hin barbaadu. Gaafa amma yookaan namni dhukkubee hulaa dhoynu maal isin eenyu tajame eessa isin warra Gibsiiti warra maaliiti jedhanii nu gaafatanii lakki Itoophiyaa jedhan deemaa ta'a warra Itoophiyaa mootummaan keessanuu isinitti hin ajamu nuun jedhaniidhan. Dhuguma imbasii fi qoonsilaan biyya Saawudii jiru kan Itoophiyaa lammiilee kanniin dhimma isaanii duuka bu'ee akka hojii ijootti qabatee deemaa jira waan nama jechisiisuu danda'u qaba. Gaafii bareeda. Dhugumatti gaafii gaafatamuu qabullee nu akka bakka bu'aa uummataatitti uummata Itoophiyaatitti gaafii amma ati nu gaafattu kana yeroo hedduu irra deddeebinee ji'a 4 dura komitee itti gaafatamaa diyaasfooraa Dr. Muhammadiin durfamu biyya kana dhufee guyyaa guutuu koma kana irratti ajandaa kana qofa irratti koominitiin Jiddaa wajjin teennee waliigaltee goonee mana hidhaallee deemanii akka laalan goonee
deemanillee laalanii fakkeenyaaf namoota yeroo 4 yeroo 5 karaa kana deebi'e mara dubbisanii ummanni kun akkuma ati jetti homa ta'e homa fedhe haa ta'u rakkina kana keessa biyya isaaniititti deebi'uu qabanii waan jedhu irratti walii gallee nu biraa deeman almost amma ja'a afur yoo guddate kuni akkanatti otoo jiru deebiin nu argannu yeroo koronaati yeroo tokko fe'uun hin ulfaataa wal jalaa fe'uu yoo kataatu taate malee bakka takka fe'amee ummanni kun bakka itti buufamullee dhibee kana wajjin waan jedhamu deebiin kanuu deebu nu karaa kennaan gaafiilleen dhiifnee iyyachuulleen dhiifnee waan ta'ee ammoo wanni yeroo har'aa kanatti waan tare irra tarree amma uf duratti maal godhuu barbaachisa waan jedhu irratti osoo haasofne bu'aan har'a dhufe guyyaa torbaan dhufu kana keessatti hundi isaaniitu hin deemanii hunda isaaniitu hin galchinaa jedhaa jira mootummaan wanni amma argaa jirru. Kumsoddoma haga kuma 40 kana torbaan tokko keessatti Itoophiyaatti hin gala. Kumsoddoma haga kuma 40 kana asitti illee koomitee dhaabnee qunsulaa wajjin torbaan dhufu kanarraa sochii gara biyyaa goone yeroo gabaabaa keessatti duraaniin nama 900tu gala torbaan keessatti nama 900 kan caalle 900 homa amma garuu yeroo gabaabaa keessatti komiteen biyyaa dhufullee hin jira waliin ta'uun yeroo gabaabaa keessatti gara biyyaa deebifnaa waan jedhu mootummaan yeroo gabaabaa akkasiin jedhu daqiiqaa muraasa dura ambaasaadara wajjin ture kanallee kuni waan kalee irraa haga har'aatitti argame kuni gaafii nugoo sa'a 24 gaafii guyyaarraa gaafii torbaanirraa koominitiin dhiyeessu ummanni kuni osoo bakka kanaan bahin ummanni kun osoo asitti dhumaa jiru kabiraa irratti dabalamuun haga qunsulaa cuftanii deemuu barbaachisaa jennee dhiibbaa koominitiin godhuun ammaaf itti dhufnee laallaa garuu nullee carraa argame kanatti akka koominiitiitti waan nurraa barbaachisu guutuu goone qabeenyallee waan koominiitiin qabu guutuu investitti goone ummata kana biyya isaaniitiin gayuuf qophii ta'uu qofa kana caala dhiibnee deemuu ammoo akkasiin jedhe seerri biyya kanallee nuun kennu haga deemnutu jira san caala deemuu hin dandeenyu kuni rakkina biyyaati kaa'ate. Hayyee obbo Abdulaziz taa deebi'ume obbo Abdulaziz akkuma beektan waggaa dheeraachi turullee waan kaastaniif namni gaafa qabame seeraan alaa hin qabaa poolisiin iqaamaa yookaan ammoo hayyama jireenyaa qaba taanaan hin garsiisaa yoo hin qabaatin qabee hidhama. Hidhaa saniin hin turu yeroo ji'an caalle keessatti akka galu. Gariin inumayyuu haga namni meeshaa isaa mana hidhaatti fiduuf iyyuu osoo hin eeyne yeroo gabaabaa keessatti galchan duraan kabeeyu. Amma ka waggaa fi sanii ol taa'aa jiru lammii Itoophiyaa qofa moo lammiilee biyya biraa Saawudii jiran qabaman hundatu akkasuma itti cufamee ta'a. Bareeda gaafii kana amma obbo Awwal Xiqqoo tuquu yaalee jira. Dhugaadha namni mana hidhaa keessatti lakkoofsi baay'atuun isaa tokkoffaa maalirraa ka'e jechuun gaafii kanatti deebii gaafii kanaa ta'a. Warroonni duraan qabaman mana hidhaa keessa jiran turuudhaan warroonni duubara irratti qabamaa jiran ammoo irratti hidhamuudhaan lakkoofsi nama mana hidhaa keessatti baay'atuun isaa waan ifa galaati waan dhokata hin qabne. Dhimmi kun qabaan tun baay'inaan osuma durillee jirtu especially zamana koronaa keessatti yookaan koronaan seenee jedhee booda like waggaa har'aa Juulaay irraa jalqabeeti naannoo Riyaad kana fa'aa akka hamaatii fi naannoo Jizaanii fi naannoo garagaraatti baay'inaan hidhamaa turan jechuun amma cabsaa fi wanni amma akka kaluu kana jiddatti mudate kun naannoo Riyaadii fi naannoo biratti gara waggaatiif deemaa jira. Namoonni walitti qabaman kunneen wal jalaa galuu dhabuu isaaniitu mana hidhaa keessatti akka namni lakkoofsi baay'atu godhe. Sababbiin manatti biyya jechuun mana hidhaa keessa turuu kan fide
jalqaba yeroo koronaa san addunyaan hagam takka akka koronaa sodaataa turte hundi kennaan beena balbala walirraa cufatuudhaan namni even laallameetu koronaa qabaachuu fi qabaachuu dhabuu isaa eega beekamee biyya bu'uu akka hin dandeenye yookaan addunyaa kana keessatti deemuu akka hin dandeenye irratti jechuun balballi cufamuu isaa beekamaadha. Isaan wal qabateeti mootummaan Itoophiyaas uummanni kun koronaa kana wajjin yeroo koronaa kana keessatti akkanatti yoo baay'inaan kanatti dhufu taate dhukkuba kana biyya keessatti babal'isaa jechaadhaan waan kana yeroodhaaf asitti hoolda akka ta'u godhamuun isaa waan yaadatamu waan hundi kennayyuu quba qabnu jechaadha. Eegas eega koronaan bahee jedhee eega karaa banamee namni walii keessa galuu jalqabe akkuma amma reefee ibsamu kana torbaanitti xaayiraan yookaan ammoo pileeniin gara 3 bahuudhaan namoonni kunneen akka gara biyyaa gaggalan wal jalaa godhamaa jira. Almost namni gara 30 gara 40 olii ka jiru kun amma sun naannoo Jiddaatti keemanii naannoo Riyaad lakkoofsi jiru gabaabaadha gara nama 8,000ti amma hidhaa keessa ka jiru. Ji'a 3 yookaan 4 dura gara nama 13,000 ho'ii ture. Ka Jidda jiru san wajjin xaayiraan kun jechuun pileeniin marroo bahaa gaafa kaan Riyaad irraa bahaa gaafa kaan Jidda irraa bahaa. Haala sanii namni hidhateetti gara nama 8,000tti gad deebi'e jechaadha. Kanaaf ammallee akkuma reeffa ammaa wal tuqe san namoota kana bakka takkatti yeroo takka fuudhanii geessuudhaaf dhimmi koronaa sun still waan jiruuf kanaaf jecha lakkoofsi amma gara biyyaa galu kun haa gabaabbatu jecha waliigaltee irra gahameen namoonni gara 900 fi haga 1,000 takkatti kaan torbaaniin gara biyyatti galaa turan jechaadha. Amma ammoo qabatamaa jechuun haala amma jiru kanarratti dhimma amma amma hammaattee jirtu kanaan wal qabatees imbaasii dubbisuun kenna yaadatamaa jechuun imbaasii dubbisnee turre yeroo dubbisnetti deebiin nuu kenname yeroo gabaabaa keessatti uummanni kun kamanidhaa keessa jiru akka biyyatti galu waadaa nuu galanii jiranii kanumaan wal qabatee kaleessa imbaasii Riyaad labsiillee baasee jira jechuun beeksisallee baasee jira. Dhimma kanarratti mootummaa biyya kanaatti illee walii galaniit namoota manhidhaa jiran hunda isaaniituyyuu yeroodhaan akka isaan gara biyya isaaniitti galan hin taasifna waan jedhu jechaadha. Duuba turtii namni manhidhaa keessa turuu wanni fide walitti baay'atiinsa jiruu fi namni pileeninga akka baaburaa yookaan akka markabaa nama hedduu wal bira fe'ee deemuu hin danda'u namni fedhu gabaabaadha. Kabahu ammoo iskeejuulli jiru torbaanitti pileenii 3 pileenii 3 namni inni qabatuu danda'u torbaan keessatti gara nama 1,000 takkaa yookaan ammoo 900 akkasii. Kanaaf lakkoofsi namni manhidhaa keessatti jiru kun dararaa waggaa hagana gahu keessatti dararamuun sababni isaa isa kana. Meeqa obbo Abdusalaamitti haa dhufu. Obbo Abdusalaam muuxannoo waggaa dheeraatti jiraattan keessa wanni gartan ammatti illee haa ta'u waggaa tokkoo kana erga koronaan dhufe as lammiileen biyya biraallee akkanuma yeroo dheeraadhaaf turan moo lammiileen biyya biraa yeroo hagamii keessatti ba'an achi keessa? Eshi lammiileen biyya biraa daneenyi jiraa akka keenyaa hin ta'utti yaada. Haa ta'u immoo malee balleessi jiraa balleessa keenyaallee tokko ta'uun illee hin malu. Keenya akkuma beekamu uummanni keenya hojii barbaacha biyyaa baha. 199 yookaan 100 hojii barbaacha riskii ofii barbaacha yookaan hojjetee nyaachuudhaaf biyyaa baha. Biyyi biraa immoo yookaan waan akkana forgerii hojjechuu waan hojii biraa hojjechuu irratti biyya maqaa jiraallee isin ibsuu danda'a. Waan akkasiitiin qabamu. Waan akka waan namaa nyaachuu, haqi namaa fudhachuu, waan akkasaati. Biyya kanatti seerri biyya kanaa wanjala kana yookaan balleessa kana darajaa qabaati. Dhimmoota wal fakkaataa dhimma fakkeenyaaf namoota iqaamaa yookaan ammoo hayyama jireenyaa osoo hin qabne yoo qabaman lammiileen qaama biraa yeroo hagamii keessatti bahan yookaan immoo idileedhuma mootummaan Saawudii namoota seeraan ala jedheetiniin iqaamaa malee biyya san seenan seera isaa keessatti yeroo dheeraadhaaf seera ittiin tursiisuu danda'u qaba. Maaliin ka biraa hin turanii? Ka biraa akka keenya hin turan jedhee hin yaadu gara kootti. Maaliif daneenyi janaa xiqqoodha. Keenya daneenyi baay'eedha. Lammaffaa follow-uppiin illee adda qaba jennee yaadna. Maaliif warri biraa hojiin jara keessattuu amma
Filipiinii yookaan mootummaa Filipiinii hoon misaaliidhaaf isinii fide jarri follow up jira uummata jiraatiif tooppiidha. Maaliif gizi biyyaa gisee socho'u jalqabanii uummatni jiraa bakka jiru bakka itti hojjetu maal ta'uu hinuma beeku. Training illee free occupation yookaan jalqabootuu hojiin jalqabin biyyaa gisee bahanuu maal akka hojjetunu eessa akka hojjetu follow up jira cimaadha. Keenya follow up hin jiru. Daataa hin qabnu. Uummanni meeqa biyyaa bahee biyya Suudiyaa dhufee hin beeknu. Uummanni meeqa hidhamee hin beeknu. Kanaa jennaan rakkina kanaan keenya caala tura jedhee yaada gara kootti kaafii keetiif waan ta'uuf kanuma keenya hin tura akka uummata biraan deemti. Hayyee obbo Abdusalaam mee amma ambaasaaddarri wajjin illee dhiyeenya haasofnee jirra jettanii akkasumatti ammoo lakki obbo Awwal jechuu kiyya dhiifama. Ambaasaaddarri wajjin illee dhiyeenya haasofnee jirra jettanii akkasumatti ammoo dabalataan torbaan tokko lama keessatti namoota kanneen galchuudhaaf qophiidha jettan. Hojiin hojjetamaa jiru gamaaf obbo Awwaliin gaafachuu jira. Obbo Awwaliif yaadi gaafiin kuni hojiin hojjetamaa jiru waggaa guutuu nama galchuu hin danda'in kana dhuguma torbaan lama keessatti ka Jiddaati haga 40 jiruun dabalatatti 10 jala ka Riyaadiin jiru 50 kana torbaan lama keessatti galchuudhaaf wanni dandeessa jettanii humni qophaa'e maali mee wanni nama amansiisu? Gaaffii bareeda. Wanni tokko beekamuu qaba. Waggaa 5 irraa anaaf Abdusalaam illee community makana keessa ka jiru. Waggaa 5 almost waggaa 6. Rakkinni akkanaa uumamee gaafa Riyaaditti hiriira uummanni bahe. Biyya kanatti hiriira bahuun hin yaadamu. Bahuu miti. Hin yaadamu. Gaafa uummanni Riyaaditti hiriira bahe gaafa uummanni Jiddarraa karaa Makkaa guyyaa Jum'aatiin karaa cufe uummata kanaa olii saafarsiisnee beeyne. Guyyaan haga Awurooppilaan 4-5 dhufu. Kanaaf maal sin jechuu barbaade? 30 irraa haga 40 kanaa miti. Yoo qajeelluun jiraate mootummaan federaalaa itti yaadee waan kanatti taargeet godhee dalaguu hin danda'a ka jedhe ka waliin sobnu. Uummanni kuni miidhamni inni qara miidhamee hin gayaa amma biyya deebi'uu qaban jedhanii argitee itti amananii afaaniin qofa gaafa akkana isinii goona jedhanii yookaan gaafii kenna deebisuuf qofaaf osoo hin taane waan kanatti yoo amanan 40,000 1,400 ta'uun hin danda'amu. Imbasiirraa immoo qoonsilaarraa yaadaan kun kan isinii galame. Imbasiirraa jarri illee reediin wajjin biyyaallee komitee biyyaa dhufaa jiru jira. Itti gaafatamaan oduu kennaan hajaa alaa kaleellee dubbatanii obbo Diimaa Muftii. Ambaasaadar Diimaa Muftii kaasanii turan. Ambaasaadar Diimaa Muftii dubbatanii jiranii asitti illee irratti haasofnee komitee qopheessinee reedii taanee eegaa jirra. Kanaaf dalagatti seennaan amma yoo akkanatti argitee lakkoofsa himnu kana waan guddaa fakkaata malee mootummaan federaalaa dalagatti seennaan asii fe'uun wanni nama rakkisu hin jiru. Yeroo 2-3 nu qunnamee waan agarreef. Amma kanaan durallee xiyyaarri dhabamee miti. Yookaan ammoo dirqamni kun dirqama mootummaa ta'uu dhabee miti. Akkuma reef kaastan fedhii fi kutannaatu hin jirre ture. Fedhiif kutannaan sun har'a hin jira jedhameetiniin dhugama abdachiisaadhaan waadaan isinii galame. Bareeda. Fedhiif kutannaan kun gaafii kenna ka waytamara nu gaafannu waa'ee koronaatiin biyyarraa biyyatti nama argitee 1,000 caala maksimum 1,000 caala torbaan irraa fe'uun hin danda'amu. Akkuma reef obboleessi Abdusalaam jedhu. Kun sababni koronaadha. Har'a yookaan mootummaan waan san biyyaa qajeelfateet reedii taanee jirra jeegaa kenna fudhachuuf qophiidha. Eega biyyaa jedhame nu ammoo asii waan barbaachisu qunsulaa wajjin taanee guunnee erguuf gara kennaan nullee qophiidha waan jedhu irratti as deebinee komitee ijaarra. Akkuma duraaniin karaa dur itti beeynutti kutaa irraa saba adda addaa irraa misooma Oromiyaa, misooma Amaaraa, misooma Tigree akkana walitti qabnee waan barbaachisu qunsulaa wajjin taanee itti deemuuf komitee dhaabnee jirran karaa kennan. Komitee kanarratti tapha dura taa'ummaa communitytiin
Gaafa isaan achi dalagaa jalqaban nu wanni nu dhooggu tokko hin jiru. Nu jaahiza jechuu barbaadeeti. Ayyee mee biyyoonni seerota mataa isaanii qabanii lammiilee isaanii illee ta'ee baqataa isaaniitti dhufe seera ittiin bulchan seera ittiin adaban kan mataa isaanii qabaatan. Garuu immoo seerri idil addunyaa seerri mirga namoomaa jira. Haalli qabiinsa mana hidhaa san keessaa gaafii kana obbo Abdulaziziif gaafadha. Haalli qabiinsa mana hidhaa san keessaa jiru haalaan hammaataa ta'uudha dubbatu. Isa kana imbasiin Itoophiyaa Saawudii jiru hammam tokko quba qaba. Fakkeenyaaf tamsaasa kaleessa gama Oromiyaa 11 darbeen warri mana hidhaa Jiddaa keessa jiran kan isaan kaasan iraara irraa akka ka'e namni of ajjeese achi keessa jiraachuu akkasumatti ammoo namni biratti du'u dhibamee yaala dhabu yoo namni dhibameetiin iyyuu nurraa banaa jennee balbala quune eessa Baangaaliidha Gibsiidha Suudaaniidha jedhanii nu gaafatanii Itoophiyaadha jedhaniin oo nurraa deema jedhanii yaala iyyuu nu dhoowwatanii jedhama. Kuni mootummaa Itoophiyaatu itti dabe moo uummata kana mootummaa Saawudiitu itti dabe? Erga saba biraatii yaalaaf tajaajila kennanii ka Itoophiyaa ulaa deebisanii itti cufanii. Isa kana irratti maali wanni hubattanii fi wanni baqattoota irraallee dhageettan Obbo Abdulaziz? Bareeda kana son deebisin dura gaafii amma reef ka'e namni mana hidhaa keessa sabni biyya biraa yookaan ammoo lammiin biyya biraa tura waan jedhu keessatti in turu jechuun deebiin isaa lammiin biyya biraa guddaan turu sababbiin isaa waa hedduu. Inni tokkoffaa lakkoofsi jaraa baay'ee gabaabaadha. Namni seeraan ala biyya kana keessatti isaan keessa socho'u jechaadha. Ibi wayita akkanatti qabaan baay'atee qabamu kana keessa illee namni isaan keessaa qabamee dhufu lakkoofsi isaa gabaabaadha. Maaliif seeraan ala warri biyya kana keessa jiru waan gabaabatu. Tokkosan lammata sarviisiin isaan yookaan ammoo akka mootummaa akka imbaasii isaaniitti kennanis xiqqoo kennaa ariifataadha. Ifa galaadha sun waan duraa wal qabate. Kenna hoo duraan tura yoo jenne kennas akkuma reeffate ibsuu barbaadisanitti durii isaa hin turu ture. Yeroo gabaabaa keessatti torbaan gabaabaa keessatti gara biyyatti deebi'aa ture. Har'a qabamee torbaanitti gara biyyaatti deebi'aa ture. Namni mana hidhaa keessatti yoo bara baay'ate waggaa har'aatiin dura istaatisii jiruun yoo namoonni 3,000 4,000 sanii ol hin dabu namni qabamee mana hidhaa keessa yeroo takkatti jiraatu jechaadha. Sun ammoo galchuudhaaf yeroo dheeraa namarraa fudhatu. Gara kaaniin haalli qabiinsa hidhamtoota mana hidhaa keessa jiranii maal fakkaata waan jedhu wantoonni amma jedhaman kun hundisaatuyyuu waan dhagahaa jiru. Hawaasa keenya warra mana hidhaa keessa jiran irraa dhagahaa jirru. Asirratti qabxiin takka kanamuu beekuu qabu. Jechuun qabiinsi nama hidhaman mana hidhaa jiran qofaa miti wayittii qabamaniyyuu mirgi isaanii qajeelatti kabajamaa akka hin jirre warroonni ragaadhaanis waan kana harki irra gahee dubbatan warrummaan miseensa silaa koominitii ta'anilleen keessa jiran jechaadha. Duraani namni yoo qabaman seeraan qabamanii seeraan makiinaa keessa seensanii seeraan gara mana hidhaa geessanii achittis waan silaa barbaachisu guutuu godhamee fi haala saniin taa'aa turan. Yeroo asaanuu kana keessatti ammoo haalli sun guutumaan guutuutti dhabamee jira. Akkuma nama jettee kana tuffatamuun, darbamuun, dhiitamuun waan jechuun sirrii malee maali kana waggaa kana keessatti bal'inaan deemaa jiru. Dhimma kanarratti haala adda addaatiin warroonni yookaan itti bakka kana dhufanii jedhan gaafii kanas uummanni hawaasni waan kana takka takkaan itti ibsee itti himee harkaa qaban namuu waan gurraa qabu jecha waan dhokata qabu miti. Garuu sababni isaa maali waan jedhu nuufis ifaa miti. Haala biraatiin jechuun geopolitiksii naannoo kanatti deemaa jirus sababan godhatama. Gara biraatiin ammoo mana hidhaa keessatti namni turuu kanallee akka sababatti hin kaafamu. Mootummaa jechuun warra Saawudii biraa jecha maaliif wanni kun taa'u itti jedhamu. Nama hidhaa keessatti namni baay'atuun isaa kun uummata kana maaneej gochuudhaaf waan itti ulfaateef carelessly isaan jechuun carelessly isaan treat gochuun babal'ateeti dhufe sadarkaa amma har'a irra jiru kanarra gahee jechaadha. Kanaaf rakkoon jiru san qofaa miti dubartiin ulfaa osoo ulfa qabdu mana hidhaa keessatti rakkataa jirti dubartiin tumamaa jirti nama dhiiraa qofaa miti. Kuni bal'inaan deemaa jira. Haalli qabateensa nama mana hidhaa keessa jiru baay'ee jibbisiisaadha. Dhimmi kun silaa akka seera addunyaatti namoonni biyyootni lamaan jechaadha.
haala seeraatiin irratti hundaa'anitti waan irratti mari'atuu qaban jennee hubanna. Kanaaf kan ammoo nuti adrees gochuun dhiisnu dhimma kana yeroo hedduu gara embaasii deemnus namoota akkana kanneen kaasneetti gaafanna jaralleedha. Rakkoon jiru kun haala kana fakkaata. Wanni kun sadarkaa kanatti deemaa jira. Itti calleeffamuu hin qabu jecha nuti yeroo hunda adrees godhaa jirra. Hiikaaf ammoo deebii jiru eegaa jirra. Amma yeroon akkuma reeftu qabe kana yeroo gabaabaa keessatti biyyarraas lukaanni dhufaa jiranii namoota amma hidhaa jiran kanallee guutumaan guutuutti gara biyyaa galchuu fi dhimmoota ammoo nama silaa seera qabanii haalli kabaja mirga ilma namummaa isaa akka kabajamuuf irratti dalayna waan jedhu dubbataa jiranii nuti illee abdiidhaan eegaa jirra. Haalli jiru kana fakkaata. Ayyee baay'ee ulfaadha galatooma Obbo Abdulaziz. Gama Obbo Abdusalaamitti haa deebi'u. Mee Obbo Abdusalaam hawaasni Itoophiyaa bakkuma jirutti mootummaa caalallee caalmaa wal qaba yeroo baay'ee. Maaliif tarsiimoon mootummaa akkaataa siyaasa isaatiin garaagara ta'uu danda'a. Akka fakkeenyaaf mootummaan badhaadhinaa amma jiru haga gaafa waggaa 3 dura jalqaba dhufu amma waa'ee lammiilee hagas caqasaa jira yookaan ammoo kutannaadhaan deemaa jira jechuun hin danda'amu. Mootummaan addawaawii kanaan duraallee rakkoo mataasaa qaba. Keegaree dhufullee rakkoo mataasaa qabaachuu danda'a. Gaarummaa mataasaallee qabaachuu danda'a. Hawaasni garuu hawaasa yoomiyyuu waliin jiraata, walii irkoodha. Tarii namoonni amma lammummaa argattaniitiin Saawudii keessa jiraattanillee yeroo tokkotti baqataa hayyama jireenyaatuu hin qabne kaasii achi baqataa dhokataa jiraatu ta'uu dandeettan. Gaafa namoonni kunniin hidhamanii hidhaa kana keessa jiran hedduun isaanii shirrixii waggaa dura hidhatanii seenanii akka jiran waan nafa dhiqatan akka hin qabne dubbatan. Koominitiin maal gargaara? Namarraa birrii 2 walitti buuseetiniin waan akkasiisan dhiyeessuuf akkamitti dadhabe? Baay'ee dhukkubsannee jirra. Baay'eellee qalbii nama cabsaa. Wanti nuti keessa jirru waan cimaadha. Atillee dhugaa qabdaa. Hundi keenya sana rakkina kana ijmaa ilaalaatiin dhagaa jirtu. Yaa hin dhagaa itti fufa. Rakkina kana ilaalleeti hawaasallee sochoofnee waadanullee hojjechuuf dhiyaanneerra. Waadanuus immoo hojjenneerra. Amma ati rakkinni ijaan argite kuni wanti immoo nuti argine waan kana caalu. Nadheen keenya irratti rakkinni jiru mee waggaa 5-6 walillee sanaan dura dubbatee ture. Waggaa 4 kana rakkina nuti keessa jirru kana obboleewwan keenya waan keessa jiranu mahallaqallee kiisiidhuma keenyallee baafnee uummatarraas marankaa wal qabnee maal jennee waadanuu hojjennee jirra akka hawaasaatti uummata akka wal qabnee amma immoo rakkinni amma jiru kun waan nuti dandeenyu irra caalee jira. Maaliif wanti keenya akkuma isin beektanu amma gizeen kana wanti keessa jirru waa wal foonee jirra sababa adda addaatiin harka tokko taanee hojjechuun akka kanaan duraatti waan mul'atu miti. Amma wanti ani isinitti mullee wanti waan nama yeellaasullee mana hidhaa keessatti illee uummanni keenya warra kutaa. Mana hidhaa keessatti nam tokko lamaa miti. Waa rakkina danuu qabna. Amma wanti haalli nuti qabnu haaluma tokko mafteen keenya tokkuma yookaan solushiniin keenya yookaan tokko taanee wal gargaarree wal sochoofnee rakkina kanarraa bahuudhaaf tokko ta'uu nu barbaachisa. Nama komachuun nu baasu ammaaf. Biyya kanas waan komannu hin qabnu. Amma ati akka imimmaan qalbiidhuma kee keessa yookaan laphee keessa akka cabseesi bahee kana gizee danuu boonyeerraa gizee danuu hojjechuuf mokarreerra. Amma wanneedhuma sanaan yookaan inteeshiniidhuma sanaan biyyaadhuma sanaan uummanni keenya rakkina
jiru kana baasuudhaaf hoo harka wal qabne rabbillee nu gargaara. Hawaasni keenya hammaa fi rakkina adda addaa gatii keessa seenee bahee jennaan dhugaan sitti maa awwal dura ta'an keenya awwalillee sitti himuu hin danda'a. Wanti qabnu xiqqoodha. Wanti nuti kaaznaa keessa jiru waan xiqqoodha. Akka immoo uummata sochoofnee yookaan uqannaa argannee maal jedhama akka biyya alaa biyya keessaniitti koomunitiin ofiin of danda'ee jiraachuu hin danda'a. Biyya keenya hin jiru, biyya kana keessa hin jiru. Mootummaadhuma jala konsilaa sirreetii jala teenyeetiin sochoona. Amma immoo dubbiin dhufe kana caalatti akka sochoonu taasisee jiru. Wal hoohuun kun yookaan immoo wal cunqursuun kun amma dhaabachuutti jira. Yaadni amma torban kana keessa jiru kuni akka uummata Itoophiyaatti akka sablaaf sablamummaatti waan hunda keenya gasii duratti dhufe jennaan opportunitiin kun dhufe kun akka tokko taanu taasisee jira. Caala hojjechuuf uummata keenya gargaaruuf caalatti socho'uun nurra jira. Wanti immoo isitti waan tokko jira. Amma 30,000 kun isin hin dinqini. Amma wanti biyya bahuuf biyya kana keessaa wanti baasuuf barbaachisu akka 150,000 200 waan gahu namni illegaalii amma jiru kun. Sun kan isinitti himne kun waan dookumenteeshiniin dhumee waan jedhee waan qophaa'ee ji'a sadan arfan keessa waan hojjetamee waan dhume kan 30,000 sun. Amma kan ittiin qophaa'uuf murtaa'aa jirru akka 150,000 kun assumptionii miti yookaan geesii miti beekamaan sana caala malee sana waan sanarraa hanqatu miti. Kanaaf jennaan akka durii otoo hin ta'in sirriitti maal jedhama qophaafnee hoo wal qabannee hoo taane malee waan danda'amu miti. Ammas immoo biyya keenya barsiisuu irra jira. Biyya keessaallee biyya alaallee miidiyaaleen hedduun gama imbasii Saawudii qoonsilaa dabalatee qunnamuudhaaf yaalii jabaa taasisuu isaanii sirriitti beeka. Oromiyaa 11 illee irra deddeebiidhaan taasisaatiin hin jira. Dhuguma imbasiin Itoophiyaa biyya Saawudii jiruu fi mootummaan Itoophiyaa ministeerri Haajaa Alaa kutannoo kana qaba taanaanii maaliif miidiyaa baqate maaliif waan kana dubbachuudhaaf dide maaliif yoo xiqqaate maatii jira ijoollee kana booda nama hidhaa jiru kana booda maatiin haadhan manaa booya namni akka qalbiin gadi laafu maaliif odeeffannoo kana kennuu dhaban waan amma isin nuun jettan kana imbasiin maaliif gabbee dubbachuu dadhabe. Tole gaafii keetitti osoo hin tarin gaafii Reefat Abdusalaam hin jettetu na kolfisiise. Isin warri biyya kana turtan warri riikaardii qabdan yookaan waraqaa jireenyaa jechuu barbaaddeeti na fakkaate. Muktaar amma dubbiin isaanii miti bara. Qabamuuf masfartiin amma waraqaa teessumaatiin Itoophiyaa ta'udha. Anaa fi Abdusalaam teessoo hin qabna mana hidhaa ga'uun ammoo dirqama guyyaa tokko bultee yookaan hin baataa yookaan hin tarta. Wanni amma rakkoo moggoota lamaan gidduu jiru moo maali? Dubbiin guddoon as kanuullee hin galin kanuullee hin galin dur teessoo yoo qabaatte namni si dubbatu hin jiru yoo balleessaan balleessin seera eeggattee yoo deemti. Amma dubbiin amma eegaa as taa'ee ayiseenee magriiba salaatii ayiseenee isin eegu kiiloo 10 kiiloo 8 bakka jedhamu makaroona bakka jedhamu namni teessoo qabu nama 8 immoo 9tu qabame na bilbilanii. Irra hedduu amma magriiba eega salaati sanuu warri koomunitii mana marii keessa jiru bakka akkanaa kana information waan guuruuf bilbilanii natti as dabarsan kuni warra teessoo qabu nam 3 moo 4 nama an beeku. Masfartiin qabaa amma Itoophiyaa ta'uu qofa malee waggaa 20 teette waggaa 30 teette dubbiin kanaa miti. Kuni akkanatti ta'ee kuni kanaan haa qajeelu dubbiin kuni ka amma gaafii ati amma gaafatte kanatti asaa taru waan walitti hidhaa qabuuf dippiloomaatonni biyya kana jiran miidiyaa adda addaatiin yeroo hedduu gaafii hin goonaa fi garuu nu jallaan deebisanii waan jettanatti fakkaate. Dhugaadha. Akkanumaami. Anillee guyyaa lama sadeen kana
ganama galgala ittis barreessee yaalee dadhabe. Namallee itti ergee lakkii deebii kennuu hin barbaannu jedhanii deebisan. Information securitytti illee dhaamsa ergeera. Dhaamsi sirriitti isaa ta'uun hin mala ani ammoo akka walitti simarraa dhagahaa jira. Dhaamsi kee eda nagahee naagale ayinoo jarjaraan nama itti deemu haata taasanii wayita Abdulaziz fi obboleessi kiyya natti bilbilanii miidiyaan akkana isin barbaada jedhan akkamitti sagalee ummata keenyaa gabbaanee miidiyaa ummatatti iyyanna jedhu isin caala nutu gammade. Garuu ka dippiloomaatota as jiru guyyaa lama dura Deutsche Welle irratti itti aanaan qunsul jeneraal Nabiyyuu Tadlaa interviyuu kennuu isaa dhagahee jira. Ati jettu kun ammoo anaa haarawa. Kanaaf maaliif akka waan kana godhan maaliif gabbayanii akka hin dubbanne gaafiin kenna ta'a jechaa nutu. Kanaafuu miidiyaa afaan Oromoo baqatu jechaadha. Fakkeenyaaf ka'an yaadadhu OMN gaafatee didaniiru. VOA afaan Oromoo gaafatee didaniiru. Oromiyaa 11 irraa irra deddeebiidhaan gaafatamanii didaniiru. Bareeda. Miidiyaa Oromoo didu. Miidiyaa afaan Oromoo didu. Egaa amma sirraa dhagayaa jira. Namoota waan gaafatanii dide bilbila isaanuu kennu yookaan maqaa isaanuu kennu akka bakka bu'aa ummataatitti maaliif gabbayanii rakkina ummataa maaliif hin dubbanneen gaafii kenna ta'e. Garuu guyyaa lama dura itti aanaan qunsul jeneraal akkuma isin jedhan Nabiyyuu Tadlaa Deutsche Welle irratti si erguu danda'anii gaafatameellee deebii gayaallee deebisee jira. Kana beeka malee ati amma jettu kana amma sirraa dhagayaa jiraan. Anaaf Abdusalaam illee deebii si fiduu hin dandeenye waan kanarratti. Kuni seriously የዜጋ ጉዳይ ነው። ዋን አርጊቴ ዋን ሰባቲ ዋን አርጊቴ መቃብያት አር ኑራ ዲፈማ ናጎዲ ትፈየደሙልን ነመት ኡልፋታ ኑራ አር አከሰሬ መስጊደ ሲንቴታን ሰሬ መስጊደ ሲንቴ ኑ ቢየከናፍ ኢትዮጵያን ቢየከናፍ ሰዓቲ ስራፉዳ ደሴና ሰንሲቲሙ ቢየከናፍ ዋን ጉዳ ደለይኒ ቢየከናፍ ሂጅራን አወላ namni siddeetanya biyya kana qeebale nu turre har'a ammoo salphinni guddaan biyya kana keessa biyyi hin jiru zeegaa garagaraattu jira jinsiyaa garagaraattu jira wayita ka Somaalee waraqaa Somaalee shukran jedhanii deebisan wayita ka Suudaanii shukran wayita ka Eertiraa maaleesh dhiifama nuu godhaa jedhanii deebisan masfartiin nuti hin qabamnu waraqaa qabnu suntaan Itoophiyaawii ta'udha. Kuni yeroo hagamii ga'e wanti kun erga uumame. Torbaan kana fakkeenyaaf guyyaa 10 xumuruuf deemna amma. Guyyaa 10 kana keessatti qabamuun homaa miti. Seeraan si qabanii seera si dhiyeessuun seeraan si qabanii biyya si galchuun homaa. Ka wanni guddisaa kanaan warri rakkinni keessan kun maalinni nu biraan dhaabatina. Arabni waggaa dheeraa biyya Abdusalaam na gargaaruu hin danda'a. Zamana dheeraa wajjin jiran, warri wajjin dalayin, warri dur wal kabajnu. Isin namoota akkamiin nuun jechuu jalqaban. Kana mootummaan federaalaa sireeslii qabatee waan kana gaafa rakkinna irraa hiikuu qobaa dubbiin. Karraa hin hiikama. Sawa'an mootummaan Itoophiyaa fuudhi የተባበሩት መንግስታtiin uummata kana gargaaree galchi ima gaala namni. Dubbiin guddaan wanni kun maalirraa ka'ee maaliif akkana tahe mootummaan jala deemee nuufis maqaa biyyaatiifis ifa nuu godhuu barbaachisa. Ayyee gama obbo Abdulaziz Taacew Riyaad illee waan jirtaniif gama imbasii deemuudhaaf carraa argattu jedheetiniin gaafii kana isin gaafadha. Dhiyeenna kana ambaasaadar Leencoo Baatii ministeera haajaa alaa Saawudii wajjin marii taasisuutu gama feesbuukii imbasii irratti maxxanfameetiniin jira. Maali qabiyyeen mariisanii wanni irraa quba qabda yoo jiraate nuu himaame akkasumas immoo walitti dhufee inni jiru maal fakkaata? Bareeda gaafii kana son deebisin duratti gaafii jechuun Abdusalaam gaafatte haalli namni keenya maaliif wal gargaaruu dhabe waan jedhu tokko kaastee turte. Rakkoon biyya kana keessatti deemaa jiru seerri biyya kanaa jijjiiramuu isaati inni jalqaba.
seerri isaanii ekspaatiri warra biyya alaa irratti yookaan ammoo uummattoota biyya kana dalagan irratti seera jijjiirattee jirti biyyi tun. Isarratti hundaa'ee haalli jireenya Absalaam yoo danda'e deebi'eetiniin neetworkiin yoo sirrateef nutti deebi'a. Walumaa galamee deebii kana marii kana gama goola buutitti haa dhufnu. Akkuma kaasaatiin hin turre hedduun keessan qananiif miti kaachi deemtan rakkoo ka dinagdee haa ta'u ka siyaasaa haa ta'u baqateetiniin biyyaa ba'a namni. Namni ammoo karaa seeraan alaatiin biyyaan baa deemu rakkoo dararaa guddaa qaba. Maaltu fala walumaa gala hojii dhabdummaatu biyyaa nama baasa. Erga biyyaa bahanillee seera dhabuutu dhufeetiniin hidhaa dararaadhaaf nama saaxilaatiniin jira. Maaltu falaa eenyurraa maaltu eegama? Obbo Abdissalaam carraa dhumaa isinii haa kennu. Ashi gaafiin kun gaafii baay'ee barbaachisaadha. Rakkina kana hundallee wanti deebisuu danda'u gaafii kana deebifne. Maal inni uummanni keenya akkan jedhutti yookaan akkan argetti akkan biyyatti dhaladhee guddadheellattillee uummanni keenya yookaan sabni keenya waan of hirkaa qabu hin beeku. Nutillee edda ala baanee baranne kun waan inni haayilaayitii waa godhu waan qabnu hin beeknu ammallee jiruu namaa ilaalla fooqii namaa ilaalla waan namaa yaannaa rakkinni tokko kanarraa dhalata. Lammaffaan jenereeshiniin amma waggaa 20 kana keessa wanti darbe kuni shoortikatii bare yookaan immoo karaa dhuma cabsaatiin sooromuu bare malee waan asaasii qabatee yookaan masarata qabatee yookaan beezii qabatee hojjechuu irratti uummanni keenya akkasitti hin leenjifne yookaan hin barsiifne. Sanammoo waadanuutu sababa ta'aaf edukeeshiniin keenya yookaan yaanni yookaan sistemiin edukeeshinii keenya badiidha yookaan laafaadha. Tokkoffaa lammaffaan disipiliinii dhumallee hojiillee hin qabnu. Gizeellee as dhufnellee uummata wajjin hojjennu kanallee gizee of kompeerii goonyee uummata biyya alaatiin walaallu disipiliinii hojiillee hin beeknu hin qabnu. Dhugaa dubbachuudhaaf. Maal inni gabaabsinaan gaafii kee wanti hin deebisuu fi biyya keenya keessatti hojjechuu baruu nu barbaachisa. Rakkina qabnu kana yookaan immoo rakkinuma adda addaa poolitikaa kanallee karaa sirreessuu nu barbaachisa. Maaliifii wanti nuti jirru gara biraati rakkinni immoo jiru gara biraati. Amma hoo uummata addunyaa irratti walaalla biyya kana keessa akka yoo akkam bicate nus miliyoonii uummanni keenya hin jira jennee beekna. Sanarraan immoo gariin caalaan namaa kan dhufee sangaa gurguree yookaan lafa gurguree yookaan mana gurguree yookaan warqii haadha isaallee qabsiisee waan akkanaatiin nama dhufe. Maallaqa sanaan jiruu sanaan hoo jiroo jalqabanne biyya keenya keessatti rakkina kanaan dhufu namallee hin komannu. Biyya guddisuudhaaf wal ta'uu nu barbaachisa. Uummata biyya addunyaa kanarratti gizeen jiraannu gizee xiqqoodha. Al tokko jiraannu. We live once only. Gizee sana hoo piroograamiidhaan maaneejii goonee hoo jiraanne malee rakkinni akkanaa beekamaa hinuma dhufa caalaan illee hin dhufa. Kanaan yaanni koo uummata keenya wanti dabarsuu fi uummanni keenya lafa bareeda qaba, miisuma bareeda qaba, waa danuu qaba, waa bareeda qaba. Siistemii keessa gallee biyya keenya keessatti hojjechuu barachuun nu barbaachise. Hoo alallee bahuun barbaachisee waa qabannee bahuu malee akkan harka qullaa bahuun hin barbaachisu. Harka qullaa bahuun beekumsa tuun fudhatiin biyya keessaa bahuun rakkina cimaa fida. Rakkinni amma nuti keessa jirru kuni baay'ee nama mararaa, baay'ee qalbii nama cabsaa. Haa ta'u immoo malee ofitti deebi'uu nu barbaachisa, of ilaaluu nu barbaachisa. Yaanni koo kanuma. Gaafiin kee bal'aadha. Waa danuu barbaachisa. Kanuma wanti an jedhu kanuma. Ulfaadha. Moobaasii dabaluu jalqabaa gaafii sila gaafatte sana dippiloomaatonni yookaan konsiloonni illee argachuu hin dadhabne waan akkanaan hin jettee turte. Waan hin beeku sanarratti deebisuu nu barbaachisa. Maaliif amma konsil jeneraal kan jenne Abduu Yaasiin kun
guyyaa arfan shanan kana yoo sa'aatii 24 keessa sa'aatii 4-5 yoo mana gahee bareeda amma gizee kana ofiisii keessa jira yookaan hojiirra jira iyyuu guyyaa arfan shanan kanallee jira uummata biyya kanaa wajjinillee waliin ta'anii waadanuu wal fixanii wal maalin sin jedhe waadanuu irra akka jiran annan beeka awwalillee hin beeka amma kaleessa misii gizee nyaachuu gizee dhabeet misii nyaachuudha gizee dhabee jennaan misii delivery geessinee waliin nyaanne awwalillee nu argi kursii otuun bahin fajrii sagadee ganama baha hoo amma gaafii keetiifan rakkina gizee hoo qabaate malee nama dubbisuu hookaan ummata Oromoo haa ta'u ummata sabla bilaallee haa ta'u yookaan intervii gochuu diduu miti kanarratti dhibbaaf dhibbarratti waanan si deebisu ammas immoo si tolchuu nan danda'a sa'aatii wal qabnee akka dubbisuu gochuu nan danda'a. Kunoo ammayyuu nuti qophiidha imbasii irraallee qoonsilaa irraallee nama tokko nama dhimma kana sirriitti quba qabu erga isaan qophii ta'uu nuu himtanii nutis yaada isaanii waan isaan hojjetaa jiran hawaasa biraan ga'uudhaaf qophiidha nutis waadaa galleerraa kanaafiyyuu gama keessaniin akka qunnamuu dandeenyu abdii argannee irracha. Baay'ee ulfaata galatooma gama obbaa walitti haa fidu gaafiin kun gaafii dhumaatillee deebii qofallee osoo hin ta'in yaadallee waan akka falaatitti ta'ullee lafa kaahaatiin hin bira darbuun gaarii. Akkuma kaasaatiin hin turre hundinuu osoo qeensaa qananii ta'e manaa bahee alan deemu. Hojii dhabdummaa rakkootu biyyaa baasa. Maali falli jalqabumayyuu rakkoo kana keessa baqattummaadhaaf saaxilamuu dura seeraan ala dhufaniitiin hidhaa dararaadhaaf saaxilamuu dura eenyutu maal gochuu qabaa ture maali falli? Bareeda obboleessa kiyya Muktaar Oromoon maal jetti mataa jirutti sabbata maranii jetti sii galaami maal jechuu barbaadeeti osoo karaa nagayaa deemtee dhuftee dalagattee waa argattee achi booda argitee rakkinni akkanaa kunuu si qunname homaa miti. Bar amma rakkinni sanii miti. Sumaalee irraa yoo ka'an dheengadda bar namni 300 dhume. Namni kun dhiiga kenna nama kenna. Akka Oromootitti illee akka uummata Itoophiyaatitti illee. Dararaa kana mara keessa baatee baharri si nyaatee ka bahararraa hafe Yamaniin si ajjeeftee ka achirraa hafe huduuda Suudii irratti bar amma nu ka haasofnu ka warra mana hidhaa gaheeti akka dhalateen. Karasaa san bara huduuda irratti hafet jira ka amma dubbachuu hin dandeenye ka gaafa seenaan biyyatti deebine dubbannu dokumentii harkaa qabnu jira bara. Kana ani akka kiyyatti wanni tahuu qabu mootummaan Itoophiyaa dokumentii dalaguun dokumentarii fiilmii dalaguun wanni isa ga'uun jiru zamana Ihaadig irraa qabe dokumentii argitee waan hin taane irratti dalagaa bayan sanuu ka kijibaan dalagamaa ba'u sanuu har'a waan dhugaa irratti waan Yaman irratti namni ta'u akka itti argitee bishaan nama nyaatu akka huduuda Yamaniitii fi Suudiitti namni miidhamee itti du'u akka osoon awwaalin nama keenya biyyeen itti nyaattee warri illee osoon dhagahin qabri illee osoon hin argatin badhetti hafu kana qunsulaa fi embasii Riyaad jiruu fi koomunitii as jiru wajjin fiilmii akka biyyaatitti dalaganii qabaleen zooniin waradaan ummata keenya osoo barsiisan ani wanni natti mul'atu maaliif irranaa federaalli dallaala jedhee kanaa miti bu'aan soorsiin isaa eessa jedhanii bakka sallaalanii achitti qabu barbaachisa. Mootummaan naannawaa ummata kanaa dalagaa uumuu barbaachisa. Yoo kanan tahin bar kadhumaa jiru waggaa 30 gadi kadhumaa jiru bar waggaa 25 gadi biyyi tun boreen nutti hafti. Keessumattuu mootummaa Oromiyaas mootummaa Amaaraa waan kana qaqqabee ilaaluu barbaachisa natti fakkaata. Maaliif daataan nu harkaa qabnu
akka Itoophiyaatitti akka community Itoophiyaatitti mootummaa Amaaraa ijoollee naannawa Amaaraa ijoollee naannawa Tigraay ijoollee naannawa Oromiyaati. Karaa kanatti waan kana Dhibbantaan ayyoo laallu hagam gahan? Dhibbantaan ayyoo laallu hagam gahan? Dhibbantaan ayyoo laallu Oromiyaan qixxee oli. Qixxee oli. Fakkeenya fudhachuu dandeetti. Ijoollee dheengadda ji'a 3 dura Yemaniin mana hidhaa keessa gubatte. Ani mootummaa federaalaa achi dhiisee mootummaan naannawaa ijoollee dhalattuu naannawa isaatii dalagaa uumuun dirqama. Barsiisuun dookumentari fiilmii dalaganii gandatti barsiisuun dirqama. Kanaaf ani miidiyaan Itoophiyaa maqaa Itoophiyaatiin dalagu afaan fedheenuu haa dalagu. Har'a rakkinni Oromoo jedheetiin kan uggale. Har'a rakkinni Amaara jedheetiin kan uggale. Har'a rakkinni Itoophiyaa jedhee maqaa Itoophiyaatiin nutti gale. Rakkinna kana keessaa kabaanu warri ala jirus warri biyya keessa jirus waltahee sagalee nu tahuun waltahee ummata isaa naannawaan akka mootummaan barsiisu akka ummanni naannawa isaatiin baane godhanii dalagaa yoon uuminiif dhugama rabbiititti yoo akkanatti kan itti deemnu taate maaksiimam guyyaan namni dimbara seenu nama 300 naan jedhan kale namni Yemanii irraa guyyaan yoo xiqqaate nama 300 jedhan information qabnu kuni kasaraa guddaa. Kanaaf mootummaa waan kana itti yaaduu qaba har'aa tilchiisuu danda'a. Haadha abbaanis ijoollee isaa osoo argu gara du'aa tokko taree muktaarii taree anaan taru si carraan nasiiba tahee waa argachuu dandeessa ani carraan nasiiba tahee karaa du'uu danda'a. Hisaaba kanaa yaaduu qaba haadhaaf abbaan illee ilma dhalee itti qaaree guddisee waggaa 22 gahee baharatti ergee ruuhiin isaa dhabee janaaza isaallee dhabee seenatti hafuun wanni kun sirrii miti. Ummanni keenya uf beekuu qaba itti yaaduu qaba rakkinne guddaa keessa jira ummanni. Waan kanarratti isin warri miidiyaa yeroon deebitanii nu gaafattanii sagalee keenya ummata nu dhageessisuun amaanaa isinitti haa taatu akkasumas naannawaan biyyarra waan kana yoo dandeettanii haalli itti barsiiftan jiraate nama keenya information haalli itti nama keenya biraan nu geettan yoo jiraate waan kanarratti wal gargaarree haa dalaynu galatoomaa isin jedha. Baay'ee ulfaadha galatoomaa dhugaa qabxii baay'ee bareeda nu kaastanii akkasumatti ammoo dhimma kana keessattiyyuu kallattiidhaan gama diinagdee ramaduutiinis gama aangoo mootummaa wajjin haasa'uutiinis kan humna itti qabu gama imbasii Itoophiyaa akkuma amma waadaa nu galtan deebineetiniin gama keessaniin isaan qunnamuudhaaf yaalla. Kanaafillee isin lameenuu ulfaadha galatoomaa isiniin jenna. Egaa keessummoonni keenya obbo Abdulaziz Mahammad itti gaafatamaa community Itoophiyaa kan damee Riyaad bilbilli waan adda citeef addaan nu jalaa bahaniitiin jiranii. Akkasumatti ammoo durataa hawaasa Itoophiyaa kan damee Jiddaa obbo Awwal Hussein Umar dabalataanis obbo Abdusalaam Ahmaddiin kanaan dura hooggansaa fi auditii community kan turanii fi amma itti gaafatamaa damee boordii barnootaa ta'aniitiin hawaasa Itoophiyaa biyya Saawudii Jidda jiru kan tajaajilaa jiranidha. Isin sadeenuu keessummoonni keenya maqaa dhageeffattoota Oromiyaa 11 ulfaadhaa galatoomaa bulaa horaa fayyaa ta'aa isiniin jenna. Egaan hordoftoota keenya sagantaan keenya kottu dhufee haala baqattoota Oromoo akkasumatti ammoo saboota gama biraa mana hidhaa Saawudii keessatti argamanii rakkoo isaan ilaalaatiin mudataatiin jiran irratti hoggantoota community yookaan ammoo hoggantoota hawaasaa Saawudii kan Jiddaatii fi Riyaad waliin marii bal'aa taasisneetiin jirra. Rakkooleen jiran rakkoo hanqinaalee maal akka fakkaatanii fi falli gara fuulduraatti kaahameetiin hojjetamaa jirullee maal akka ta'e nu kaasaniitiin jiru. Hegeree taanuun gama imbasii yookaan ammoo qoonsilaa Itoophiyaa Saawudiitti argamurraa angawaa arganneetiin akka deebineetiin isinii dhiyeessinu argannaaniin waadaa isinii galla. Kanadhaa kanumaan goolabneerra. Horaa bulaa fayyaa ta'a.